Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo daqiiqaa xiqqoo tana fuudhiiti warra na arrabsaa jiru biraan naaf gahi. Warra halaaltoo hural eeyliiti booniiti tani nan jaaladhu duraan tani nan jaaladhee ani faarfadhu waan rabbiin na halal godhe kanin faarfadhu na arrabsanii narratti dudduulan biraan naaf gahi. Wanni boonii ishiin ic an dhiira gartee dhalaa faarsaa ooltiin jibba jetti biraan naaf gahi. Adde jibbitu jibbi an na jaaladhu isin hin jenne duraan an duraanuu booniyyatiin jaaladhan isin jenne malee duraanuu na jaaladhu isin hin jenne dhageeffadhu wanti na jibbitu isin qabdu wanti na arrabsituuf hin qabdu achi gorii na harra deemi jaarsa keetiin na faarfadhu jeyin holkolo hogga koomenti ofumaa dhufte yoo dandamante bilbila kee cabsi yaaqi wayi ani immoo garuu ani isin jechu qaba booniyyee jechuun maafi akkanatti yeroo hunda ishee kana faarfadha ganam baaba baabu maa yuqaalu lizawjati baaba waan gana waan gartee jaartiidhaan jechuu qaban baabu madihi zawjati la hin bareedaa gartee baabni baaba jaartii faarfatuu hin qabdu himuu keessatti qaamaadha ganan ol baasee akkasitti ganaa baaba kanaan fassaruta amma ganaa kanin baruu duraan ahbaashii fi waa'ee salafiyya irraa dubbadhu dhiiseetuman jaalala booniyyeedhaa ilaa qiyaami saa'a itti fufu erga naamusaan taa'a jennaan ka diddan taate taa'a itti jennaan waan kiyya faarfadha jennaan ka diddan taate faarfannaa tana abbaan fedheen raanna hin dhorgu asiinii miti asiin hin baasa booniyyee hoggan jiru jaalaltii ishiin tun bakka dhalaa addunyaatti tanarraa adda wallaahi adda akka itti ishiin adda taate jaalala ishii tanaatiitu ruuhee tana kennisiise osoo jaalalti ishiitu hin dhalaa biraarraa adda ta'uu baatte huraleeynii tana afwan dhifamaan osoo jaalalti ishiitu tanamarraa adda ta'uu baatte ruuhee ofii tana hin baabtu ruuhee yaaqi yaadaagaa sammuudhaan yaaqi Allah way jaalala akka ishiidhaa tanam dubra shawaa hogga jedhan lubbuu tana kennaniif lubbuu tana baasaniif lubbuu tana baasaniitiif jarri uumaa addaa qaban hin beekne jarri an duraanuu fixeetan jira huural eyniidha hogganan jiru na hin seetan dhugaa shamarra shawaa hogganan jiru huural eyniidha bakka jarri maasha Allah man garaa isin gubuu taa'a jennaan diiddanii miti akka isin wallaahi sanuu faaruun faarfadhu faaruu takkaa namni hin dhagahin jecha jaartiidhaan jijjedhan isin dhiisi wallaahi iccitii sheekotiin dhoksitee jira. إنما إرجم ربي صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي رزقني حب عائشة يا ربي خنا رزقت جلال عائشة راتي جبر الله نبي يا حميرة jedhee nama waamirraa tokko jaalala nuti nabirraan baradheen jaalala jaartii faarsuu tana nabirraan baradhe nabi sallallahu alaihi wasallam irraan baradhe kanaafuu booniyyee jecha takkaa addunyaan tun takka gurratti dhageessee hin beeynen jaalala ishiidhaa san isir maqaa ishiidhaa tarreesse maqaa habbaa 120 maqaa namni takkaa dhaga'ee hin beeynen sa'aa takkaa fi daqiiqaa 20 keessatti maqaa san xumuree viidiyoodhaan waraabee isin agarsiisan insha Allah biiznillah yoo isin taa'u 20 kanaafuu yoo teessan taa'aadhaa booniyyee jechuun lubbuu tanatti boo shamarri keenya taa'a dabadhaa taa'a isinii fi booniyyee walitti hin dhuftanii taa'a hancufa booniyyeetu hin geessu taa'i dhuftee waan hin arrabsituuf hin qabdu wallaahi hancufa ishiin geessu jaalalti ishiitun huural eyniidha. Shamarri warri shawaa hoggana huural eynii jannataate hogganan jiru naman dhageessan akkam gootan. Ofumaa miira keessa naman gaalchinaadde. Rabbi si haa qajeelchu. Akkam fedhettan faarfadhaa adabadhu taa'e sin jechuu barbaada. Hiixanni booniyyee, kiixanni booniyyee, harbaan booniyyee, kamsaan namni gabaa dhaqatu booniyyee, jummaan namni masgiida deemu booniyyee, teettu booniyyee, ciiftu booniyyee, raftu booniyyee, nyaattu booniyyee, dhuydu booniyyee, mana fincaanii deemtu booniyyee, salaattu booniyyee, salaama baafattu booniyyee. Laa ilaaha illallah. Karaan marti booniyyee, kaabni booniyyee, kibbi booniyyee, dhihni booniyyee. Namni sheekaa akkana godhatu. Hanga ammoo isumaa miika of saqqale tokkollee hanga of saqqaluu. Haada ofitti kik uf godhuuf tokko takka geette. Gaafa ammootiniin qilleensarraa walitti hin dhufne yookaan ammootiniin addaan bahutu jira yookaan du'aanuu addaan bahutu jira, gaafa waasitti, gaafa rakkina isii irraa ammootiniin waasitti himan maal taata? Gaafa booniyyemmaan tun nama biraattu ammootiin nama biraa waliin jirti yoo siin jedhan akkam taata? Gaafa kana ammootiin waraqaa matarra marattee ispaaltii irra deemtamoo? Lakkoofsa gurguddaa laakkayaa ispaaltii irra deemtamoo? Booniyyee booniyyee jedhaa ammootiin ufiin haasayaa deemtamoo? Mee akkam goota? Gabaabsadhu, nuti ammoo jibbaa kee hin qabnu. Nuti ammoo waan si fayyadu sitti himaa jirra. Nuti jibbaa kee qabaanneetii miti. Nyaannuu yoo hisaabaa baanii nyaatan nama miidha. Rabbillee hisaabaa baatanii hin gammadinaa jedha. Sifa ammoo warra boonuuti, sifa warra uf dhaaduuti hisaabaa bayanii ammootiin hin gammadu. Jaartii ufii nabi ni jaalatanii? Jaartii keessaa eenyuun jaalatan? Aayishaa jaalatan. Lafee takkarraa waliin nyaatan dhugaa. Mana keessatti deeffadhu. Har'a tana qilleensa gubbaa dhaabattee yoo booniyyee booniyyee jette teennatunoo, yoo Shawaa qofa faarsite, kutaa 11 bilaasha irraa fuunee nuti. Baalee bilaasha fuudhee, ka Arsii fuudhe bilaasha fuudhe, Jimmaa ka fuudhe bilaasha fuudhe. Shawaan maa inni warqii wayii baafti, dhadhaa wayii sii baasti, warqii wayii sii baasti, ilmuma deetti. Akka waan Shawaa malee durbi hin jirretti ka faarsitu. Gaafa tasii akkana faarsitee faarsitee likkii kee argitee jirti. Isiin likkii kee argite. Gaafa ammoo Rabbi walii isin dabale, Rabbi walii isin haa dabalu, kokketti haada si dhahatti. Maali? Akka ati jaalala isiitiif jilbiifattu argiteerti waan taateef, gaafa isiin waa si ajjajjallee kootii bulee godhadhu, kootii diimaa godhadhu, cidhaan baan dhaqin, du'aan baan dhaqin, taa'i, ol ka'i, ammootiniin siin jetti, hin nyaatin, hin dhugin, soomi har'a siin jetti. Kolfi, boo'i siin jetti. Jilbiifatanii dubartii jechuun laa jaartii ofii namni numa jaalata. Teen namaa akkanatti ammootiin hin dubbatin. Akka ati booniyyee nikaa hidhattee nuti hin beeynu situ nu beeksise. Akka ati ammoo jaalala booniyyee akkanatti ammootiin hin faarsaa deemtu situ nu beeksise. Nuti hin beeynu. Ana garraa jaartii tiyya fuudhee mul'ifte. Suuraa isii namni hin argine. Fuula isii namni hin argine. Hatta namootiin magaalaa keessa silaa ammoo ima bashannanaami waliin hin deemu. Maaliif jennaan namni waan biraa akka hin seeneef jecha. Yookaan sila sheeticha ammoo jaalallee biraa jalqabee jedhee nafsee namaa keessa wanni biraa akka hin buuneef jecha obboleetti matii iyyuu karaa irratti hin dubbisu. Maaliif jenna namatu si'a, namni nama diinii kana akka malle si'a yookaan fiqiranyaa biraa baafate si'a. Akka kanan seeneef jecha kitaabatu jira, akka kanan seeneef jecha uf dheeguun barbaachisaadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa galgala jaartii ofiitii waliin deeman jarri jara lamaaniin maal jedhan? Jarri lamaan fiidee jennaan ay deebi'a jaartii tiyyaa jedhanii. Qalbii namaa kana keessa shayxaanatu jira. Ammoo hidda namaa kana keessa shayxaanatu yaa'a. Qaama namaa kana keessa shayxaanatu yaa'a. Akka shayxaanni waa itti hasaafneef jecha jaartii tiyya jedhanii. Akkasuma sana ammoo namni fuulduratti namni si ilaalu. Yoo namni waa sirraa ka waa shakku taate, waan sirraa shakku san hin hojjetin. Kanaaf jaartii tee manatti sanuu qilleensa gubbaa jirtan walitti hin dabalamne ganaadha. Baarakallaahu obboleessa kiyya. Rabbi barakaa si haa godhu. Waa barsiifta. Gara kaaniin ammootiin zamoonuma tarte keessa ammootiin namni qabattoon fuudhullee si asumarratti argaa jirra. Silaa namni diinii qabattoo ofitti kikin gatu. Maaliif jennaan namni qabattoo of fuudhu yookaan namni ammoo marzii dhugu. Maal jedhan? Imaana dhaburraa jedhan. Qadaratti amanuu dhaburraa jedhan. Rabbiin dhugoomsuu dhaburraa jedhan. Alaamaa ammootiin inni duraanuu ammoo islaamummaa keessa hin jirre mul'ise. Duraanuu amma inni diinii irraa qaccee jiru mul'ise. Ilma namaa irraa nama Rabbiin gabbaru jira jaa Rabbi. Alaa harfiin jechuun qacce irratti nama Rabbiin gabbaru jira jechuudha. Yoo rakkoon isa xuuyxe uuu jedhee mataa qabatee iyya jedha. Yoo bal'inaa gara islaamummaa achi deebi'a jedha. Sifa akkasii akka hin qabaan sifa gaarii sirraa baratuun barbaachisaadha. Ita booniyyee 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 boonii laa haganuma siidhaama. Bismillaahi asalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi.